Obbolummaa diinii Islaamaa barbaadachuuf hanga garmaamaa isinillee yaa mu'mintoota barbaadatii itti hawaamaa. Oydaa mahshara aduun jabeenna nuuf himanii nabiyyiin kenna rabbiif wal jaalanna guyyaa san gaaddisa arshii jalatti dheenna fuula ifaa waliin jiraachuu waliin dhugne walumaan nyaachuu rakkoo obboleessatti ulfaatte ta'e samiitu irraa baachuu rakkoo obboleessatti ulfaatte ta'e samiitu irraa baachuu fuula diriiriitti seeqi rabbiif si jaaladhaa na beeki jedhiiniitii gagammachiisi hamtuuf hamattuu irraa eegi obbolummaa tanatti yaada waliin barbaadame barbaada obbolummaan diinii jabduudha farra gaddaati farra yaada wasaasadhaan baata madiinaan wakunuu cibaadallah ikhwaana obbolummaa diiniin qindoomne galma nasriititti ol baana obbolummaa diiniin qindoomne galma cadliititti ol baana obbolummaa wanni ankaaseef wanni irra deebi'ee hasaaseef nabiin rabbii tokkoomsinaaniin sahaabonnu wal jaalannaaniin rabbi nasrii guddoon badhaase maddi rakkoo tennaatun eessa jedhee gaafii kaafnaan uf keessa obbolummaa dhabnaan dhamaane jedhee yaadeeme qulqulleessa dhaamsa nabii hordofii kootta isa si boonsa ittiin boonta tuffatte yoo irraan utaalte ni mucucaatta lafa dhoofta hin qotin boolla obboleessa fidee karaan itti si geessa ufuma keetiitti duuta namni si baasun jiru keessa hamtuu hin yaadiniif hammaatte hin hamatin irraa fagaatte bor cadaabaan akkan boobeenne foon obboleessa keetii nyaatte gammadiif yoo inni duroome wahiin gargaarii yoo hiyyoome warra waliif nahe ilaahin kenna guddaa itti arjoome obbolummaa diinii islaamaa barbaadachuuf hanga garmaamaa isinillee yaa mu'mintoota barbaadatii itti hawaamaa maqaa obboleessaa hin ajeessin walgahii keessattiin odeessin suuta gorfadhu yoo balleesse mana keessatti oliin dheessi fadihaa isaatiif hin garmaamin maqaa cooraa fokkuun hin waamin aybii isaa osoo hin kaasin dursii aybii tantee tilmaami ammallee waa isinii dhaama narraa hin tahinaa cawaama rabbiin kenna qur'aana isaatiin daarussalaamitti nu waama rahimummaa rabbiin jabeesse namni ammoo ciree fageesse walirran baanu jedha laala jetteedhaan wal madeesse waliin nahuu waliin awwaalu ija baddeenuu achi ilaalu deeme hifatee dhiise manguddoon sirna biyyaa laalu lakkii taa'aa dhanni nu miite balbala roobaa nutti hiite osoo jirru haa waliif dhiifnu rakkoo dhagaafa nutti dhiite dhugaateessan rabbitti dhiisa afwii jedhaa wal gammachiisa isin lamaan zannii gadhiifnaan rabbi rizqiidhaan isin kiisa namni dubbiif olii gaffiigu kafiroottan addaan diddiigu yoon tawbatin jannatan seenu dhiisaa cadaabatti haa fiigu guyyaa guyyaan lallabni yaa'a fudhadhaa gorsa culamaa keessattuu waa heevanni kaafnaan meen fiiginaa jala gattaa'a obsii gattaa'i hin milkoofta tuffiif dinnaan hin mucjizoofta sirna abbaa qaasim gadhiifte sirna biraatitti kaloofta liqimsi dhaamsa culamoota isaani dhaaltuun anbiyoota
قوتمان ديني كسسيني سلا دلا إبليس ما دوتا صل وسلم رب الباري على النبي كالمختار وبعدد ما يعيش كان في البر والبحار أبور ما دين إسلاما بربادة چوفنگ گرماما إسن الله يا مؤمن توتا بربادة دين